Sareef na fuudhe. Abbaan warraa koo saree isaaf na fuudhe. Kan jettu anee isoojeen abbaa warraa kootti heerumuu baay'een dogoggoree jaalalli horii na jeeqee dargaggeessa baay'ee nama feesisu tokko argadheen dubduubeen isaallee sakattoof carraa hin laannee sababni isaa haasaan isaa baay'ee waan fakkeessuuf baay'ee waanan jaaladheef yeroo itti hin laannee jetti. Itti heerumuufis yeroo isaaf mijatuu hin beekneen ture. Erga inni jaalala fakkeessee afaan na fajjeesse torbee lamaan booda isa waliin wal argeen abbaan warraa koo konkolaataa 3 fi mana guddaa tokko qaba ture. Galgala yeroo mara geggeessee manaan na ga'a. Dhufees na fudhata. Booda irraa jaalala isaan baay'ee waan mo'ameef ittiin heerume. Na fuudhuus garuu seenaan kan biraati. Inni ofii isaaf otoo hin taane kan biraaf na jaallate. Dhugaatti hamma malee erga na obaasee booda ciisicha koo balleessa. Sana booda sareen isaa dhufee narra ba'ee na waliin quunnamtii saalaa raawwata. Gochi gadheen kun hanga gaafa ani dhugaatii dhiisutti ittuma fufe. Ani tasumaa sareetu na waliin ciisa jedhee yaadee hin beekun ture. Guyyaa tokko dhugaatii na obaasuuf yaalee anis utuun baay'ee hin dhugin akka waanan baay'ee dhugee machaa'ee of fakkeesseen booda dhufee harka isaa fuula koo irra godhee ba'ee dhaqee saree isaa fidee dhufe. Saree isaa waliin sochii ta'e taasiseen sana booda fuudhee narraa baase. Booda akka nama dammaqee ka'etti of fakkeesseen lole. Na lolee saree koo waliin hin ciistu taanaan ari'een mana kanaa si baasaa naan jedhe. Tasuma akkan gochuu hin dandeenye itti himeen akka nama maraatee fiige. Sareen isaa dhoksaa sooroma isaa ture. Dhangala'aa qaama dubartii keessaa ba'u fuudhee seexanaaf dhibaa'uu dhiyeessa. Of shakkee qorannoo fayyaaf hospitaala gaafan deemu doktariin gadameessi koo faalamee akka jiru natti himee nan boo'e. Qodaa seexanni itti fayyadameen ta'e jaalala horiitu jireenya koo balleesse. Kanaaf shamarran ergaa koo kana dubbiftan akka koo akka hin taane yoo dhiirri waadaa isiniif galee yeroo fi kennaa sakattaa wanti calaqqisu hunduu warqee miti jechuun anee isoojee seenaa dhugaa ishee mudate kana ni dubbatti. Dhoksaan soorummaa namoota hedduu duuba iccitii hedduutu jira. Kana jechuun sooressi hundi iccitii seexanummaa sooruma isaanii wal qabatu qaba jechuu miti. Keessumaa biyyoota Afrikaa kan hiyyumni keessatti ilkaan qaree iccitii seexanummaa akkanaatu qora. Seexanni garaa namootaa maallaqa jaallataniin gaafa galuu waan barbaade isaan goosisa. Iccitii isaas erga isaan kudhaammachiisee booda hoogganaa soorumaaf jireenya isaanii ta'a. Seexanni yeroo hundumaa uumama Waaqayyoo kabajee ofitti aansee uumee dhala namaa kana xiqqeessutti dhimma ba'uun waan isaan barbaadan kennaaf. Kana jechuun waan lafarraan isaan badhaasee erga sammuu isaanii duwwaa taasisee booda jireenya nagaaf tasgabbii hin qabne akka isaan jiraatan godha. Seexanni yeroo hundumaa uumama Waaqayyoo kabajee ofitti aansee dhala namaa kana xiqqeessutti dhimma ba'uun waan isaan barbaadan kennaaf. Kana jechuun waan lafarraan isaan badhaasee erga sammuu isaanii duwwaa taasiseen booda jireenya nagaaf tasgabbii hin qabne akka isaan jiraatan isaan godha. Sababni isaa seera uumamaa faallessee toora uumamaan alatti waan gatuuf akkasuma maddi nagaa Kiristoos qofaa waan ta'eef seexanni maallaqa kennuu ni danda'a. Garuu nagaa ammatumaa hin kennu. Seexanni har'a namoota baay'ee gartuu warra LGBTQ yookaan gartuu warra homosekshuwaalii kan biroo isaan godhee sooromsaa jira. Waan lafaatti gatii lubbuun hiyyoomsu baasisaa jira. Waadaa faallaa uumamaa isaan seensisee akka garaa isa isaanitti taphata. Dhaloonni baay'een har'a ni fuudhan malee haadha warraa isaanii waliin fedhii hin ba'an. Warri dhalaas ni heeruman malee abbaa warraa isaaniitiin hin gammadan. Kana seexanatu godhe. Kanneen meeshaa seexanaa ta'anii kunneen fayyaa isaaniillee toora irraa kaateera. Rakkoo hedduuf saaxila ba'aniiru. Isaan lafa irraaf isa waaqarraa hin gatin nagaa Kiristoos biyya lafaatti kennuuf kosii biyya lafaaf jettee hin hiyyoomin. Ifa keessan jiraadha, ifa jireenyi koo.
Yoo yaa shamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatinaa.